Uffanneen tana amini kamisi idaan bashaannana. Uffanneen tana amini kamisi idaan bashaannana. Leestiro fata. Namni fata godhachuu barbaadan leestiro. Dabaalee walii lama tokko akka diimaa magaalatiin. Fata zanaa goona. Leestiro. يا ربي ليسترون تندرا يريك أبدي تري أما باي ليسترو فتا كله زر دين قدا جمع كل ساتوما يا ربي سنة قدا كوبي كل ساتوما كوت جيفتي كوت أقول كل لا كوت كشتيتي يا فتا قونا هلو إيه أنا سنبي وابو إمبلبلي سنير سكناتي بس مالوكا Shambokoti Of ay Nada fikisisa Daw na godas Kana sitten dapat nama bakam kulu. Mau aku dah tadi sih. Mal fakati galli tu mal fakati. Man maku Kuni Raji kana yate. Raji kuni saya fashion ni ramula. medro labar Makan tu dinke akasa dinkam. Atau ani dibabe ya dibabe. Lah, dulu angkat fatang Raji gitu. Gizi akai rot lah. Akas dia fashion yang yero fafakatini huccuu dheeraa uffadhu ayyoon gaddisiisini safuu keenya hubadhu ayyoon gaddisiisini safuu isaanii hubadhu Seenaatu si yaadataa micoolakki safuu teenya cabsite. handhuurri qullaa jira micoolakki qorraan daalacheessite Ayyoon kabajaa qabdii micoolakki ofiif busheessite. surreerreen uffataa micoolakki kan keessa geessite Surreelleen uffataan taloolakki kan keessa geessite. Surreelleen uffataa micoolakki. kan keessa geessite Dugum goreng apa dugum? Alamat dugum goreng. arraan booda jikoo kanas hin argin dafii jijjiirradhu kootu Jettanire. Dugum goreng kau. Dugum. Yaa taragamu. Sini haa qulqullaa'u kabajamoo goraame kota. Fataa goona. Maal fataa gootaati? Dhageenye maal waan ati hojjettus? Maal jechuudha? Illolin kaayii maali? Maali harka ol caalsistaa jedhu maalan beekaa? Caammaa qulqulleessuu moo? Maarree? Seera caammaa qulqulleessuu keessatti harka wal dabarsuun hin jiru isa hoo barbaadde mana foonii dhaqii gaafadhu. Manni foonii maal ta'e namichoo caallisii naana gaggeessinan deema. Mana foonii gaafadhu mana foonii harka wal dabarsu. Maali koomeedii kana hojjettamoo sila qulqulleessuu qofa hojjetta? Lakki dura kamodiinuun ture amma. Gara fuulduraatti yaaluun kiyyaanii noorre. Waalatu man jira. Maali ani harka ol dabarsitallee kanan jedhe? Kinoo maal ta'e ijoollee mucaan? Suuta hedin haalaa luqqisuuf jirta. Harka ol dabarsitaa kanan jedhani dhiiraaf dubartiidhaaf walqitan qulqulleessituu jedhan. Isa guyyaadhaan fireecha meeqatu natti ifaa jira akkamitti walqixa qulqulleessame. Ahaa nus waan ibsinu qabaachuu qabna ree kanaafu. Ati kan ibsitu hin qabdu fireechan keenya jiru.
Jira warri fireechaa duruman hoogame warri fireechaa baay'eetu jira. Haa ta'u jabaadhu waan hundaafuu kun hin ga'u. Hayyee. Suuta dhibboo caammaan qarshii baay'een itti baasee bite. Caammaan kee immoo caammaa mushurraati. Gammii sirrooti. Galatoom. Baay'ee bareeda. Galatoom. Abbaan qabeenyaa kuni kan bitee dhiisu waliin beeku. Dubbiin mana foonii tuni garuu siyaasa fakkaatti. Haa ta'u gaa. Gaheere? Gahee jira. Akkam jirta? Nagaa. Amma akkam? Yeroo haa ta'u kunis aadaa keenya miti. Aadaa keenyas ta'uu haa ta'u kan dura ture nafa keessi dhokseera. Lakki kushageera hundeera dhaabnaa. Daaga hundeera. Tole haa ta'u garuu amma wayyaa maqaa kee eenyuun jetteeyyuu. Maqaan koo Dinqinesh. Hin ta'u innis jijjiirradha. Amma immoo dammitu naan jedhu. Dammeedhaan. Arraan booda Arraan booda. safuu keenya, Safuu keenya. duudhaa keenya, Duudhaa keenya. eenyummaa keenya, Eenyummaa keenya. maalummaa keenya Maalummaa keenya. hin cabsinu. Hin cabsinu. Walii fiiguu, Walii fiiguu. walii dhiiguu, Walii dhiiguu. walii kaachuu, Walii kaachuu. walii laachuu Walii laachuu. kana waadanaa yoo fi abboo kan dhaloonni dhaalu. Galatoom.